jaarsiin si'a malee hin dogoggoru. Yeroo dhiyootti garuu wanta natti hin fakkaatu. Karoora koo miti. Karoora kee miti? Dhageesse. Ilmi horu hora baata. Ilmi deegaa jaaraa nyaata. Kan akka kee jechuudha. Beeloo adda siddisee. Akkam jirtu? Ana kallachi. Kallacha. Kallacha kasiira. Wanni na sodaadhuuf shakku tokko jira. Ta'uu nuun kanneen an jedhu wanni qaama hormaataa saarraa wanni garbaa tokko ga'uu nuun biyya dhuunfaa shakka. Maal? Kanuma malee kan biraa wanni. Bara kanatti kan akka isa micciiru. Kasiiroo? Adde siddisee maaloo sinaarguun barbaade yoo ta'e as finfinnee jira sinillee argee guddaanis ol barruun barbaade. Dhiifama siin bilbila. Hello. Eenyu naaru? Mbettu. Amma dhiifama naaf gootamoo naaf hin gootu karaa qofa si gaafata. Siin jechaa jiraata. Maaliif callifta? Dhugaa bultee dhufte waan natti fakkaate. Maarree galtee obbo Qottee siif hin wayyu? Amma waan tokko qofa sirraan barbaadaa siin jedhaa jira. Dhiifama naaf gootamoo hin gootu siin jedhaa jira. Ani gowwootaa fi machooftoota akka kee wajjin yeroo itti haasa'u qabu. Falaasaa obbo Nagaa. Amma nagaatiin narraa deemta moo narraa hin deemne? Salphinni laman jiru siin jedhaa jira. Bakka salphadheera. Anamma waan lama qofa si gaafata. Amma naaf dhiiftamoo, naaf jeeftamoo isuma keessa tokko natti miti. Hin deemtu? Hin deemu na ajjeessa. Kutu na ajje. Hin deemtu na? Kutu na ajjeessa. Kutu na ajjeessiin jedha. Yaadame kanammoo akka tasaa jijjiiru surraati hin bareeduun. Hin deemne inni qophoofnu barbaaddu. Arba maal taatee? Homaa guddaa.
amma dhagale kudda isa qabanne kaani kana tu garashi gaulide miti talle ugaki haado amma kana fagatani argan kun gaha miti kana rani mo shembai isi jallati he qori chagadi dum barbanne si ergite ada kichu mata kifto ikille hata garu si ergite Mama fanki kabaddi ne mun mali wala kabaino ka mate mo mali ne tsalta mate male won ba etin ti tsalan me mal fa kabajano kanano sigalte akase dubbi mo ni kolfu kolfi Funyen kon targana asbul. Mecha gadi busbuta. Kon kola kana ba. Sole. Sorse ni jala tabi amma Eyin sorse dan jala Malgotare amma kuma ke kana nama baye tushe jala ta shehu Wanan guru anu wallalin singe Guyuma obsen si na bar shifte sat abarata olat singe Obsen e obsen Obsen kamje Obsen bentu Obsege chon hiriya sorse yo garambo hada mana obbole so ko je choda sorse e shetu wal sibarzi se e ye esat mana shit ak atina hada mana qabaju ke difi e jolle la ma ak qabdu khannatine isi dasinjo isi e injiner Yoro brass of Nabandina. Amma afsalo. Bon. What's that? Sin. Mine. Sidaibona Malta de me maluma se tu que nas te me maltade Não Bon